ባሎች ሴክስ ማድረግ ሲፈልጉ የፈረንጅ ባል oh honey you look so sexy Would you like it? You smell so good Come here. ያበሻ ማሬ ዛሬ በጣም አምሮብሻል ተካብኝ መቼስ እኔ ደህና ነገር ስለብስ አይነ ደም ነው የሚለብሰው ደግሞ ላቤን ጠፋ አድርጌ የገዛሁት ነው እሺ አንተ የገዛልኝ ቀሚስ እንዳይመስልህ ኧረ ማሬ እንደዛ ለማለት ፈልጌ አይደል እና እንትን ማረግ አምሬ ደግሞ እኔ ቀኑ ሙሉ አንተ ወጥ ስሰራ ቤት ሳጸዳ ልብስን ሳጥብ ስደክም ነው ያልኩት እሺ ደግሞ በየቀኑ የምቆፍረው ያባት ማሳ መሰለ እንዴ ይስዴስ ከኛ ምን ተማረከን o politico mi agette mi ayyanama mal qaba garu akko hiyaadutto nama yaade addunyaa kana keessa otoo barbaadanii namoota muraasa argatu namoota gaarii namoota akka ofiitti nama yaadan anumayyoo yaa ta'u hin beeku maal lammii ishiiti lafa ol kaastee yoo kenniteef kan ishii yoo hin taane ta'e lammii ishiiti miti garuu gaafa dhufteetu oromoo koo lammii koo jettu saalfattu xinnumarre erga waan kufee kaastee tolin kennine erga dadhabina obboleettii ishiitti waan himne erga obboleettii koo obboleecha koo kun si fayyada karaa kana deemi jettee karaa ishiidhaaf ta'e san ishee san nasraddahne gaafa baate too oromoo koo jettu lammii koo jettu xinnuma ishee miitiin ta'u sheemidha dhugaa maal amma isa qodaa jalaa bu'e kana fuutee yoo itti ol kennite yaa obboleettii koo akkana jedha qaaliin waaqayyoo naxalaa otoo uffattee jirtu fannoo otoo mormatti baattee jirtu gochaa akkanaa godhuun kee rabbii wajji walitti si buusa maal jedhe waaqni kee hojii gaarii hojjechuudhaaf hin dadhabinaa ammeenya hojjechuudhaaf garuu dadhabaa boruu inni firii gaarii irraan argattan hojii gaarii irratti dadhabdan garuu boru firii isaa hin nyaattu addunyaan kunis hin darba hundumtuu hin darba jechi sagalee koo garuu hin darbu waan jedheefi amanuu qabdu ayyaanama maal lammii koo jetti hundumtuu xinnaa guddaanis dhuftee oromoo koo maalii koo jetti sijammar oromoo koo abaluu koo kan jedhu kun fakkeessudha malee dhugaa miti otoo dhugaammaa ta'ee wanta ishiin sun barbaaddu lammii ishiiti waan ta'eef hin gootteef namoonni baay'een irra salachaamanii waan kadhatanii dadhabanii lammii koo jedhanii wal faarsu silaa ba'anii asirratti waan ta'e wal kadhatan waanuma xiqqoodhaaf koppiliinkii si'a sadinaa godhi yoo jedhanii oromoo koo koppiliinkii si'a sadinaa godhi hin jiru gaafa kaan garuu fakkeessuudhaaf gaafa ba'an oromoo koo lammii koo siifan du'a siifan caba siifan baqaqa ay oromoo maqaadha nafti namni yoo du'e birqii sitti hin ta'in obboleettii koo namni yoo du'e birqii sitti hin ta'in obboleessa koo yoo asii gadi deemte yoo jireenyi kee siif guutuu baate birqii sitti hin ta'in mataa goraa beektu sii tokko hin daraartee abaaboo godhatte sii tokko hin gogdee sin badduu jiraattee sin jiraattu lalistee bara baraan hin jiraattu goraa qoree magarsiti waan ta'eef hiikan qoree baay'eedha lafti kun qoree sitti magarsadhe waaqayyoon gizee addaama abaaru maaliif qoreedha kana baarrame bakka namni qixxee qoree ta'eera bara keenya
hojii gaariin irraan argamu. Otoo hojii gaarii godhate, otoo hojii gaarii hojjete waan facaase hammata. Hojii gaariin inni godhu sun boru isumaaf deebi'a. Akka namni tokko gizee waan nama liqeessu misaaleedha birrii yoo si liqeesse boru birrii san gizee ittiin oolee warrate si deebisaa miti. Gaafa si deebisu san garuu birruma kee si deebisa miti. Hojii gaariinis akkasuma. Hojii gaarii hojjechuuf duubatti hin deebiina. Hojii gaarii hojjechuuf hin dadhabin siin jedhe Waaqayyoon. Maaliif dadhabdu? Waan yaraa hojjechuudhaaf hin dadhabdan. Sobdanii fakkeessuudhaaf hin dadhabdan. Sobdanii asirraa Oromoo jettanii hizbii nuusuu ficcisiisuu hin dadhabdan. Miskiina koo Oromoo koo. Miskiina koo lammii koo. Miskiina koo. Lapheen keenya eessan kana hubata. Sammuun keenya eessan kana taradda. Fedhii fooniin adoodee jira. Mala baashinnaa walitti dabarti kan jedhuun adoodee jira. Nama gadaa taatu ishiin. Anatu ishii caala. Namnammaanaa beeku hin jiru. Dhugaa? Namni ololoof godhu gargada akka jedhu. Sinitti ni himamne? Himamee jira. Naxalaa maa uffatta sobdee? Fannoo maa hidhatta sobdee? Lakkis sobin. Lakkis sobin. Hey. An ammas addunyaa sobduu tana jala bakkan itti baqadhu nafe. Dhugaa silaa nan baqadha. Duuti sin nuftu akka laayyatti. Duuti warreen miskiinii ta'an bira dhaqxi. Warreen cubbamoota san bira daftee naqxu. Maaliif taanan aarsan isaan kaffalan ganaa guddaadha. Kanaaf turti. Kanaaf warra hamoo bira duuti daftee hin geenye. Gaafa akkanatti duuti sinirraa fagaattu sodaachutu sinirra jira. Guyyaa sii kennametti garuu yoo daftee deebite qulqulloota bakka buufattee isaaniif akkamitti cubbuun dhiifameef jettee yoo assaabde si dhiifamuu danda'a. Jijjiiramuu dandeessa. Waaqayyo maaliif zimnuun jedha? Hojiin keenya bakka baay'ee suukaneessaa waan ta'eef Waaqayyoon zimnuun jedha. Gaafa dhufu garuu zimmitaan irra zim jedhame kun gaafa sana aarsaa guddaa qaba. Kanaafidha yaa obboleewwan koo namatti garaan jabaatina. Waan sin kadhatan godhaafi. Baa dubbataddaa waan garaa keessan dhoksitanii fakkeessitanii nutti hin ginginina. Waan hawwitan waan hin qabuuna si gargaara dubbadhuun fakkeessin. Ananani si kadhadhees naa godhi. Guddinni koo siifis guddina. Yoo nani jijjiirrame atis qixxee ati jijjiirramteeti. Yoo ananaa dabarte qixxee si dabarteeti. Maaliif taanan? Yoo nani kadhattuu ta'e yoo nan dhufee boru karrii kee hanqaaqee maaloo waan an dhugusiin jedhe irrakkatta moo rakkattu? Irrakkatta. Jijjiirramuun koo qixxee ati jijjiirramteeti. Waan gaarii har'a naa gooteetti na jijjiirte san boruu satiin argatta yookiin anuu guddadhee siif godhuu danda'a. Sii deebi'a kaa biddirratti baddarte. Kennaan ati kennite sii kennama kaa. Kennaa isiniif kennama jedha. Tokkoffaa qaaliin isaa hin jijjiirramu waan ta'eef. Lammaffaa immoo eenyumtuu birrii nama liqeessee otoo irraa hin deeffannee nafa. Yoo haaduma keessan dhiistaniif malee gatiin isin itti baastan liqaan isin liqeessitan sun isiniif deebi'a. Akkasumatti ammasumaan safaramee yoo birrii ta'e lakkaawwame. Akkasumas hojiin gaariin akkasumatti si deebi'a. Obboleettii koo. Cubbuun akka iddaa sanitti namatti yaa'a. Akka lagaa sanitti walitti yaa'a. Cubbuun atarra goote laal ilmoo keetiin ba'a. Cubbuun atarra goote dhala keetiin ba'a. Gaariin ati gootu garuu akkuma iddaa sanitti yaa'ee ilmoo keetirra ga'a. Ilmoon tee bakka gaarii sii geeji. Yoo ati har'a miqqanyaa taate, yoo ati akka mataa goraa gadi deemtuu taate, akkasumatti qancara, akkasumatti ilmoo keetitti darba.
በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ኦቦሌቲን ኮ ዱጉማይት ዋቀሽ ረቡሌና በርሲሴ ገለና ተው yeroo tokko tokko nama dhaga'uun gaariidha miti yeroo baay'ee nama tuffanna dhugaadha waan abbaan waan facaasee hammata namni waan liqeesse san hin oola hin bula malee amma abbaan sun ittiin jijjiiramutti tura malee hin deebi'a liqaan nama